Qophii galgala kana keessatti dhaddacha obbo Jawaar Faamaan roolee isan beesim. Haleellaa haaraa naannoo Beenishaangul Gumuz raawwateen namoota nagaa 11 ajjeefame. 11ffaan sun daa'ima haati baattee turtedha. Haadhuma waliin ajjeesan kaleessa ganama sa'aatii 12 walakkaa irratti ajjeefaman. Baqattoota Eertiraa ka Tigraay jiraatan maan kee jiran. For about 2 months there was no food, there was no clean water because ji'oota lamaaf nyaanni hin turre, bishaan qulqulluun hin turre. Kunis paampiiwwan bishaanii boba'aawwan barbaadaniif. Filannoo Yugaandaa takamis gaggeeffamu maan irra beekuu qabdanii sagantaa keessatti sanitti himaa oduu gaggabaaboo addunyaallee harka isanii qabaa an asli galgalooti nuu dhiyaadha. Haleellaa haaraa naannoo Beenishaangul Gumuz godina Matakaleetti hidhattoonni raawwataniin bakka tokko qofaatti namni 11 ajjeefamuu jiraatonni BBC'tti himan. Gareen nageen godina ittisuu fi hojii seera kabachiisuuf ministeerri muummee Abiy Ahmed ijaaree rakkoon nageen naannichaa hirrachaa jira jedhee ture. Baqalaa Toomaatti isinitti hima. የተፈጸመ መተከል ዞን ጉባ ወረዳ አይሚሽሚሽ ቀበሌ 11 ንጹሃን ዜጎች 11ኛው ህፃን እናቱ እንዳዘነ gochichi kan raawwate godina Matakkal aanaa gubaa ganda Aayibishbish jedhamtu keessatti namoota nagaa 11 ajjeefame. 11ffaan sun daa'ima haati baattee turtedha. Haadhuma waliin ajjeesan kaleessa ganama sa'aatii 12 walakkaa irratti ajjeefaman. Namoonni achi jiran bilbilanii nutti himanii raayyaa ittisaa waliin birmannee dhaqne reeffa isaanii kaasnee bataskaana achi jiru tokkotti awwaalle jedhu jiraataan maqaan isaanii akka hin dhahamne gaafatan. Manneen gubachuu fi hidhattoonni qabeenya isaan barbaachisu harrootatti fe'atanii deemaniiru jedhu jiraataan kun. Kana malees guyyoota muraasa darban godinicha iddoowwan garaagaraatti konkolaataa geejjibaa uummataa irratti tarkaanfii hidhattoonni fudhataniin namoonni ajjeefamuu himu. Haleellaa muddee 22 aanaa bulan ganda Bakujji jedhamtutti lubbuu namoota 207 galaafateen duuba hojiin nageenya godina Matakkal tiksuu fi olaantummaa seeraa kabachiisu garee ministeerri muummee Abiy Ahmed ijaareen hoogganamaa jira. Akka FBC'n guyyoota muraasa dura gabaasetti gareen kun raawwii hojii 7 erga qoratee booda rakkoon nageenya naannichaa hir'achaa jira jedhee ture. Jiraattonni garuu fooyya'insi jiraatus ammallee rakkoon jira jedhu. በአሁኑ ሰዓት አሁን በዚህ በማወራ ሰዓት ድባጤ ወረዳ ዳለች ቀበሌ ላይ አንድ ሰው ገለዋል። Amma wayitensitti haasa'aa jiru kanatti aanaa dibaatii ganda daalatti jedhamtu keessatti hidhattoonni nama tokko ajjeesanii manneen gubachaa jiru. Qaamni nageenyaa birmate hin jiru. Tasgabbaa'eera bakka duraatti deebi'aa jira ka jedhamu yoo maal ta'edha. Dirqama guyyaa tokkotti namni 200 haga 300 dhumuu qaba. Rakkoon jira jedhamuuf obboleessa koo ani naaf hin galu jedha jiraataan kun. Sababa rakkoo nageenyaa jiruun hojjettoonni hojii investimentii qonnaa adda kutanii bahaa jiru jedhu jiraataan dubbifne. Hojjettoonni bahaniiru. Hojiin investimentii jirbii guuruu amma ture. Garuu hojjettoonni tiraaktaraan bahaa jiru. Nutti haafuu hin hojjennu jedhanii bahaa jiru. Abbootii qabeenyaa waliinis wal dhabaa jiru. Amma booda akkam akka ta'u hin beeknu jedhu. Haleellaa haarawaa naannicha keessatti raawwate jedhame ilaalchise hoogganoota naannoo Beenishaangul Gumuzii fi kan godina Matakkal garaagaraa irraa yaada fudhachuuf irra deddeebiin bilbillus ittiin milkoofne. Jawaar Mohaammeediif Baqalaa Garbaa dabalatee namoonni 21 ka galme tokko jalaatti himataman harma murtii dhiyaatan. Manni murtii olaanaa federaalaa Ramadii Ridaataa dhaddacharraatiin ittisa himataa obbo Jawaar Mohaammed faan dhiyeessan kuffisee garuu dhimmoota muraasa irratti abbaan alangaa himata sirreessee dhiyeessuu ajaj kenne. Waayilii keenya Habtaamuu Xibaabuu ka dhaddacharraa irratti argame oolmaan dhaddachaa kam ture jedhee gaafadhe. Manni murtichaa dhaddacha guyyaa har'aa akkuma eegaleen obbo Jawaar Mohaammed fi obbo Baqqalaa Garbaan beellamawwan 3 darbaniif mana murtiitti akka hin dhiyaanne ni beekama. Iyyannoo galfatanii iyyanni isaan galfatanis kufaa ta'uun isaanii yaadatamaa. Isa wajjin wal qabatee yaada qaban abbootii seeraatti maniiti kan isaan jiranii. Obbo Jawaar Mohaammed fi obbo Baqqalaa Garbaan akka waan nuyi hin dhufnu jennetti manni murtichaa yookaan dhaddachichi beellama darbee irratti dirqisifamanii yaa dhufan jechuun isaa sirrii ajajni kenname baay'ee nu gaddisiiseera jechuudhaan dubbataniiti kan jiranii. Akkasumas immoo obbo Baqqalaa Garbaan iddoo isaan itti jiranii mana sirreessaati hanga mana murtiitti wayita dhufanitti iddoowwan garaagaraatti karaa irratti dhaabbachaa akka dhufanii fi nageenya isaaniitiif yaaddeessaa ta'uu isaati kan himanii. Kanaafuu nu irratti haleellaan muraasnillee yoo raawwatame yookaan yaaliin yoo taasifame biyyattii rakkoo keessa kan galchuudha. Iyyata galchinee yanni keenyas kufaa ta'eera. Kanaafuu yoo rakkoon nurra gahe kan
itti gaafatama fudhatu mana murtichaa fi akkasumas mootummaadha jechuudhaan obbo Baqqalaa Garbaa fi obbo Jawaar Mohaammed mana murtiitti himaniiti kan isaan jirani. Gama biraatiin immoo abbootiin seeraa gama isaaniitiin ajaja wayita kennenetti dirqisiifamanii yaa dhiyaatan kan jenne akka filannootti nuyi amantaa ajaja hin fudhatan jedhu hin qabnu jechuudhaan dubbataniiti kan isaan jirani. Kana malees immoo abbootiin seeraa dhimma nageenyaa himatamtoota akka hordofan haala mana sirreessatii gara mana murtiitti itti dhufanis akka hordofan abbaan seeraa daddacha irratti dubbataniiti kan isaan jirani. Gama biraatiin aslii dhimmi ijoon galmeen obbo Jawaar Mohaammed faa guyyaa har'aatti itti beellamameef ittisa himataa isaan dhiyeessanii fi akkasumas deebii abbaan alangaa waliigalaa kenne ilaaluudhaan manni murtichaa murtee irratti laachuuf ture. Haaluma kanaan galmee obbo Jawaar Mohaammed faa irratti ittisawwan himataa garaagaraa dhiyaataniiti kan turani. Isaan keessaa inni tokko manni murtichaa dhimma kana ilaaluudhaaf aangoo hin qabu kan jedhu ture. Keessattuu yakki raawwatameera jedhame magaalota Oromiyaa garaagaraa fi magaala Finfinnee keessatti waan ta'eef dhimmichi mana murtii waliigalaa Oromiyaatiin ilaalamuu qaba kan jedhu ture. Kana malees immoo labsii bulchiinsa fi to'annoo meeshaa waraanaa fi dhimma burjaajii telekoomii wajjin wal qabateetis himatamtoonni ittisa mataa dhiyeeffataniiti kan turani. Akkasumas immoo himatichi bifa walqixxummaa heeraa cabseen dhiyaate kan jedhus ittisa himataa himatamtoonni dhiyeessan keessatti kan argamudha. Abbaan alangaa waliigalaas immoo dhimmoota kunneen irratti deebii laachuun isaa ni yaadatama. Manni murtichaa egaa dhaddacha isaa guyyaa har'aatiin akka waliigalaatti ittisa himataa galmee obbo Jawaar Mohaammed faa wajjin wal qabatee dhiyaate sagalee guutuun kuffisuu isaati kan hime. Haa ta'u malee dhimmoota muraasaa irratti abbaan alangaa himata isaa sirreessee akka dhiyeessu manni murtii ajaja kenneeti jira. Kunneen keessaa himatamaa tokkoffaa kan ta'an obbo Jawaar Mohaammed irratti kan dhiyaate himanni sadaffaan labsii yakka shororkeessummaa ittisuu fi to'achuudhaaf bahee ilaalchisuudhaan kan irratti dhiyaate jechuudha. Inni akka sirreeffamu manni murtichaa ajaja kennee jira. Kana malees immoo himatamaa sadaffaa kan ta'an obbo Hamzaa Adaana yookaan Hamzaa Booranaa jechuudha. Miidiyaalee fi marsaalee hawaasaatti fayyadamuudhaan uummata kakaasuudhaan yakki akka raawwatamu taasisaniiru kan jedhu jechuudha. Miidiyaalee isaan kamii yookaan immoo marsaalee hawaasaa isaan kamii kan jedhu hin eeramne. Kanaaf wanti kun yaa sirreeffamu jechuudhaan manni murtichaa ajaja kennee jira. Kana malees himata tokkoffaa irratti kan argamu dhimma shanee jedhu wajjin wal qabatee shaneen nama dhuunfaati immoo gareedha kan jedhu irratti wanti ifatti kaa'ame hin jiru kan jedhudha. Kanas abbaan alangaa sirreessee akka dhiyeessu manni murtichaa ajaja kenneetiin jira. Abbootiin alangaa beellamni itti aanu yeroo ji'a tokko nuuf yaalaatamu jechuudhaan mana murtichaa gaafatanii turanii. Haa ta'u malee abukaatoowwanii fi himatamtoonni yaada abbaa alangaa mormaniiti kan jiranii. Manni murtichaas dhumarratti yaada garee lamaanii erga dhageeffate booda amajjii 14 bara 2013tti beellama qabateera. Dhaggeeffattootni oduu gaggabaaboo addunyaa isaanii dhiyeessina. Jalqabaan reefi agiituu guddataa dubartii baqatummaan biitti jiraattu Xaaliyaan keessatti jeefamte Finfinnee gal agituun kan fakkeen jabinaaf milkaa'ina jedhamtee addunyaarraa beekamte biyyisiitti awwaalamuuf mootummaaf maatiin isii yaalii gochaa turan. Har'a ganam reefisii maatiif firootan buufata xiyyaarbooletti simatam. Sirni awwaachaa bor ta'uu beekama. Walhadhiis naannoo konsoo deebi'een lubbuun nam sagalee dabartee namni hedduun madaa'ee ollaan hedduulleen gubachuu himan. Loli kun eegumkorii taa'ee naga buusanii warwaraan duraa harkeessa qabaa jedhanii himatan cuf qaban deebi'e. Biiroon qorannoo federaala Ameerikaa FBI guyyaa pireezidantiin haaraan Joo Baayideniin kakataa jedhanii dubbatan deeggartoonni Trump mormii meeshaa waraana gaggeessuu akka maluu akeekachiis. Gabaas ba'aa jiruun gareewwan hidhatan Washington DC dabalatee isteetiiwwan 50 keessatti walitti qabamuu himan. Tanaaf jilsimannaaf eegumsi jabaachaa jira. Dhaabbati UN kan nyaataaf qonnaa awwaannisii kibba Itoophiyaaf kaab Keenyaa eegii waggaa dabree godaanee laf barbadeesse ammallee deebi'ee jedhee akeekachiis. Ammaatti Keenya keessatti awwaannisii Wajeer Gaarrisaaf Marsabeetii fi Siyoolootti argama. Weerarii awwaannisaa midhaawwan barbadeesse argachaa nyaachaa soda uumaa jira. Hoogganaan poolisii Naayijeeriyaa waggaa dabre qofaa nam 21,292 himan jeequmsaatiif hannaa qabamee jedhe. Dhaabbatni mirga namooma garuu hidhata isaatiif yeroo hedduu poolisii Naayijeeriyaa kan qubitti qaba. Poolisiin garuu mormataa ture. Eegila Tigraay keessatti eegalee torbanoota darbaniif kaampiiwwan baqattoota 4 naannoo Tigraay keessa jiran kalamiileen Eertiraa kee qubatan maal keessa akka jiran hin beekamu ture. Dhiyootanaa gareen UNHCR garasi malee kaampiiwwan 4 keessaa 2 daawwate.
Itoophiyaatti dubbi himaan UNHCR kataa'e Chris Melzan namoota gara simalan baqattoota waliin dubbatan keessa tokko. For about 2 months there was no food, there was no clean water because Ji'oota lamaaf nyaanni hin turre, bishaan qulqulluun hin turre. Kunis paampiiwwan bishaanii boba'aawwan barbaadaniif. Baqattoonni bishaan lagaa ture kan waraabbatan garuu sun bishaan qulqulluu miti. Nyaata bilcheessuufis ta'e dhugaatiidhaaf sanuma fayyadamaa turani. Manneen barnootaa buufataaleen yaalaa marti cufamanii turan. Guutummaatti akka waan gatamaniitti itti dhaga'ame. Ammatti gannoo guyyoota muraasa dura deeggarsi nyaataa sagantaa nyaata idil addunyaan isaan naqqabee jira. Nuti kan dhaqne haala jiru hubachuudhaaf malee deeggarsa qabannee hin dhaqne. Kana booda garuu UNHCR dhaabbiin akka jiraatu irratti dalagaa jirra. Baqattoonni deeggarsa akka argatan qofa otoo hin taane eegumsa siyaasaallee akka argatan gochuudhaaf. relief items but also a kind of political protection. Gareen UNHCR kun kaampilee lammiileen Eertiraa mootummaa isaanii baqatanii keessa jiraatan 4 naannoo Tigraay keessa jiru lamqoof daawwate. Ka hafan lamaan haala kamii keessa akka jiru hin beeknu jedhe Chris. Yeah, this is actually what keeps us up in the night. They are the two. Kun ammallee wanta riba nama dhorkaa jirudha. Kaampiiwwan lama gara daangaa Eertiraatti siqanii jiran jiru. Osoo lolli eegaleen baqattoota 35,000 oltu keessa jiraata ture. Mootummaarraa eeyyama waan hin arganneef garas deemuu hin dandeenye. Maal keessa akka jiran wanti beeknu hin jiru. Kaampiiwwan kunneen baatilee lamaaf deeggarsa kamirraayyuu adda citanii waan jiraniif haalli achi jiru hamaa akka ta'e tilmaamna. Kaampiiwwan kana keessaa baqattoonni butamanii fudhatamuu oduu jedhu dhageenyee jirra. Garuu karaan mirkaneeffannu waan hin jirreef dhugaadha yookiin immoo sobaa jechuu hin dandeenyu. Kun dhugumatti ta'eera taanaan seera idil addunyaa akka malee kan faallessudha. Nuti qaama walaba taanedha. Uummata gargaarsa barbaadu gargaaruudhaaf dirqama United Nation nutti kenne qabna. Dirqama kana ba'achuudhaaf kaampilee kana keessatti deebinee deeggarsa gochuu akka dandeenyu mootummaa irratti dhiibbaa gochaa jirra. We need to be back there in the camps. Lammiilee Uganda tagan 35 gadi eegi dhalatee Pireezidant Tokkoof beet Yoweri Museveni kabar 1986 waraana barcuma horee agamma gubbaa jira. Ammallee filannoo kamiisa irratti waggaa 40 bulchuuf dorgomaa jira. Nam 10 ka isaan dorgom keessaa tokko weellisa Uganda beekamaa Bobi Wine jedhamu. Kaduul kan irratti marroo hedduu hidham. Filannoo Uganda tanirra maan beekuu qabdanii Baqalaa Toomaatti san beesis. Ugandaan biyya dargaggoonni itti heddumatanidha. Uummata biyyattii keessaa 75 waggaa 30 gadi jiru. Hirmaannaan dargaggoonni siyaasa biyyattii keessatti qaban dabalaa waan dhufeef dorgommiin sagalee dargaggoota argachuuf taasifamu jabaadha. Robert Chagulaanyi yookiin Bobi Wine sagaleen dargaggoota akka dhaga'amuun godhaa jedhee dhaadata. Our pledge has always been to exalt the voices of the people of Uganda. Waadaan keenya gaaf mara sagalee lammiilee Ugaandaa ol kaasanii dhageessisu ture. Kan kana goonu karaa seeraa fi heera biyyaa eegeen karaa nagaa ta'een qofa osoo hin taane karaa sirrii fi ofitti amanamummaa qabu ni jedha. Gama kaaniin waggoota 34f biyyattii kabulche Yoweri Museveniin biyyattiif nagaaf tasgabbii waadaa galaa jira. Dhaadannoo egeree keessan harkatti galfadhaa jedhuun Ugaandaa baha Afrikaatti biyya jabduu akka taatuun hojjedhaa jedha. Bobi Wine mootummaa gareelee moggaatti dhiibaman hirmaachisuu fi bakka bu'u ijaaruuf waadaa gala. Dargaggoota hojii dhabdummaan rakkataa jiraniif carraa hojiis nanuumaa jedha. Filannoon kun waqtii weerara koronaa vaayirasiitti kan raawwatu ta'uusaa walqabate mootummaan duula na filadhaaf uummata walitti qabuu dhorkeera. Sababa dhorkaa kanaan hiriira deeggarsaa Bobi Wine irratti namoonni hedduun hidhamaniiru. Bobi Wine mataan isaa irra deddeebiin hidhamee ture. Kun ammoo deeggartoota isaa dheekkamsiise. Hidhamuu Bobi Wine hordofee hokkora Kampaalaa keessatti uumameen namoonni 50 ol poolisiin ajjeefamaniiru. Ugandaan baha Afrikaa keessatti shororkeessummaa loluun michoota Ameerikaa keessaa tokko. Gama biraan dhiyeessiin nyaataa fi meeshaalee biroo ka Sudaan kibbaa Ugaandaa irraa dhaqa. Kanaaf bu'aan filannoo kana lammiilee Ugaandaa qofa osoo hin taane baha Afrikaa irratti dhiibbaa qabaata. Pireezidantiin Ugaandaa itti aanu Yoweri Museveni immoo Robert Chagulaanyi guyyoota muraasa booda walumaan ilaalla. Dhaggeeffattootteen oduu dabalataan faca'is koronaavaayirasii diqqeessuuf pireezidantiin Afrikaa kibbaa Cyril Ramaphosa daangaa isaanii cuuf eegii ganni areessi kun seenii namkum 190 koovidiin qabam Afrikaa kibbaa keessatti. Dhaggeeffattootteen sagantaan keenya galgal kana aganumaa nu waliin turuu keessaniif ulfaadha isaniin jedha. Oduu dabalataa weebsaayit keen BBC News Afaan Oromoo irra dubbisaa qopheessan sagantaa kanaa Baqalaa Toomaa ture. Kan isaniif dhiyeessan Asli Galgalooti yoo waaqi jedh borsaatti akkana walta deebina nagaa waaqa kee bulaa oraa bulaa deebana hangafa. Mandambula.